السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فقد تناولنا من رسالة الشيخ الفاضل محمد بن صالح العثيمين رحمه الله تعالى الذي سماها فصول في الصيام التراويح والزكاة، وقد وصلنا في أهل الزكاة. Obboleeyyan koo kabajamtoota barumsa keenya chaayinaala da'awaa fi barnoota afaan Oromootiin kan jedhu gubbaa ka dhageeffataa jirtan, barumsa keenya risaalaa kanirraa kan Sheekh Muhammad bin Saalih Uthaymiin rahimahullahu ta'ala barreesse irraa barumsa 9 irraa dabarsinee turre. Waa'ee soommanaa bal'isnee irra laallee turre, fadli soommanaa, hukmii soommanaa, hikama siyaam, ammallee namtichi karaa deemu soommanni isaa maal akka fakkaatuu fi wakadaalika namtichi dhukkubsataa akkamitti akka soommanuu qabu kan hunda laallee dabarsinee turre. San booda fi mufsidaati sawm, waan soommana balleessu isa illee ilaallee turre. Wakadaalika salaat taraawii wajji wanta rarra'u, aadaaba salaat taraawii, wakadaalika dogoggoroota salaat taraawii wajji rarra'u illee san bal'isnee ilaallee turre. Barumsa keenya ka dabarsine gubbaratti ka akhiraa, barumsa keenya ka kutaa saglaffaa gubbara, zakaatu fawaa'iduha, zakaa kennuu fi faayidaan isaa maal akka ta'e kana bal'isneetii ilaallee turre. Barumsi keenya kaar'aa ka kutaa 10ffaa risaalaa fusuulun fi siyaam wattaraawii wazakaa jedhu keessaa ahlu zakaat, warri zakaa furatan eenyu akka tahan inshaalla barumsa kana gubbaratti ilaaluu barbaanne jechuudha. Warri zakaa furatan eenyu akka ta'e, zakaan maal akka ta'e ilaallee turre. Wakadaalika zakaa kanaaf ulaagaalee adda addaa akka qabu ilaallee turre. Tayyib, zakaa kana eenyutu furata, eenyutu haqa godhata jechuudha. Waa'ee kana bal'isnee ilaallee jechuudha. Zakaa kana eenyu akka furatuu fi eenyutu haqa akka godhatu, waa'ee zakaa kana hojii irra Rabbii Allah subhaanahu wa ta'ala isumatu waa'ee zakaa kana maal godhe, ummatni eenyu akka furatan nu hiree dabarse jechuudha. قال: فصل السابع في أهل الزكاة. Warri zakaa furate eenyu akka tahe yeroo nu himu: أهل الزكاة هم الجهات التي تصرف إليها الزكاة. أهل الزكاة ka jedhamu, warri zakaa furatan, warri zakaan isaaf haqa ta'u ka jedhamu isaan ummata kamiiti? Jihaad yookaan ka ummata sani, ummata kam? Ummata التي تصرف إليها الزكاة, zakaan isaaf ka kennaman. Waan kana وقد تولى الله تعالى ببيانها بنفسه. Ummata kana eenyutu akka furatuu qabu ka jedhu kan Rabbitu Allahan isumatu waan kan nu hime jechuudha. Bayaana nu godhe jechuudha. Isatu nu ibsa jechuudha. Ufuma Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala, كما قال الله تعالى في سورة التوبة آية 60 gubbaatti maal jedhe؟ إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم. Sadaqaan yookaan zakaatni eenyu akka fudhatu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala aaya kana gubbaarratti ummata saddeet lafa nuu kaa'ee jira. Zakaan kenninu ka dhahaba illee haa ta'u, ka warqi illee haa ta'u, wakadhalika curuud tijaara, zakaa waajiba ka ta'e jechuudha, sadaqaa miti. Zakaa waajiba ta'e ummata kana keessaa bahuu hin qabu. Ummata kana keessaa bahuu hin qabu. قال ابن كثير رحمه الله تعالى، ابن كثير maal jedhe aaya kana irratti yeroo nu himu؟ لما ذكر تعالى اعتراض المنافقين الجهلة على النبي عليه الصلاة والسلام ولمزهم إياه في قسم الصدقات، بين تعالى أنه هو الذي قسمها وبين حكمها وتولى أمرها بنفسه ولم يكل قسمها إلى أحد غيره، فجزاها لهؤلاء المذكورين. ابن كثير yeroo nu himu aaya kana gubbaratti: لما ذكر تعالى اعتراض المنافقين، ربي سبحانه وتعالى aaya kana dura waa'ee munaafiqa haasawaa jire. Warri munaafiqaa rasuula calamaa alayhi salaatu wassalaam isaan faallessan, ammallee isaan rasuula calamaa alayhi salaatu wassalaam waan badaatiin yaadan. Maalin Rasuulli sallallahu alaihi wasallam waa'ee mallaqa hojii rarra'u, waa'ee sadaqaa hojii rarra'u, akka fedhe qismii inni hiru kana isarratti i'tiraada goonaani Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ifa godhe. Ifa godheetii wakadhalika wahuwa alladhi qassamaha wa bayyana hukma, huma Rabbiin subhaanahu wa ta'ala isatu hire, hukmi isallee isumatu ifa godhe jechuudha. وتولى أمرها بنفسه ولم يكل قسمها إلى أحد غيره. Hiriinsa kana nama biratti odoo hin hirkisne Rabbiin Allahan isumatu hire jechuudha. Kana aayaan kun aayaa zakaata eenyu akka fudhatu geessaa kan nu agarsiisu aayaan guddaan kan jechuudha. Kana achi bahuu hin qabu. Mee aayaa kana takka takkaan ummanni sun eenyu akka tahe jecha sheektichaa wajjin haa laallu. قال فهؤلاء ثمانية أصناف. Warri zakaata haqa godhatan ummata saddeeti, ummata aynaa saddeet qaban jechuudha, yookaan ummata namoota meeqa? Saddeet jechuudha. الأول kan tokkoffaa الفقراء, fuqaraa. Rabbi maal jedhe? إنما الصدقات jedheemi. إنما أداة حصر jedhan ulamaan lugaa yeroo himan, يعني ummata kana achi namni biraa as keessa kasiin hin jiru jechuudha. إنما الصدقات, sadaqaa haqa ka godhatan isaan qofa jechuudha. Sadaqaa waajibaa zakaa jechuudha. إنما الصدقات, sadaqaa haqa ka godhatan, zakaa haqa ka godhatan, للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله حكيم عليم. طيب، ربي صدقة حقا قولة الفقراء، مساكين lamaffaadha, والعاملين sadaffaa شكبر كدلجا، والمؤلفة قلوبهم afraffaa، وفي الرقاب shanaffaa، والغارمين ja'affaa، وفي السبيل torbaffaa، وابن السبيل saddeet. فريضة من الله, ربي سبحانه وتعالى. Wanti kun ummata saddeet kana hiruun kan Rabbiin kan irratti فريضة من الله, waan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala dirqama godhe. والله عليم, Rabbiin beekaadha, حكيم, ammallee waan barbaade waan kaa'u kana bakka inni barbaadu, bakka inni bariidaa ta'e san kaaya. عليم حكيم, beekaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala, حكيم, ammallee waan tokko bakka bareeda, bakka isaaf ta'u san ka kaa'u Rabbiin keenya Allah subhaanahu wa ta'ala. San keessa kan tokkoffaa الأول الفقراء, warra miskiinotaati. Amma kana duratti culamaan khilaafaa jira culamaa jidduu, zakaan kun ummata saddeet kana hunda gubbaa naanna'uu qaba moo nama tokko qofaaf yoo kenne ni gahamu hin ga'u? Culamaa jidduu khilaafaa jira. Maal jechuudha? Fakkeenyaaf tokko yoo qarshii 10,000 yoo qabaate, 10,000 kana keessa ummata saddeet kan hunda hiruu qaba moo 40,000 kan nama tokko qofaaf yoo kenne, yookaan nama amma haasofne kana haasoof deemu kana irratti yoo isaan qofaaf kenne moo akkami kan ulamaa jidduu khilaafaa jira, كما ذكر الأئمة في ذلك. Kan inshaalla mee jecha sheekaa laalla jechuudha. الفقراء, warra fuqaraa. Fuqaraa jechuun miskiina. Miskiin fi fuqaraa illeen garaagarummaa qaba. Yoo bakka tokkotti dhufan addaan baha. Garuu yoo bakka addatti yoo dhufe lameen wal keessa jechuudha. قال الفقراء وهم الذين لا يجدون من كفايتهم إلا شيئا قليلا دون النصف. والفقراء كجلمن هم إسان الذين إسان لا يجدون كان أرجنه من كفاياتهم وان إسان قهو إلا شيئا قليلا دون النصف، waan xiqqoo malee، دون النصف، waan cinaa gar jiru. Fakkeenyaaf namni tokko guyyatti nyaataa fi dhugaatiif qarshii 50tu isaaf gahe yoo jenne, qarshii meeqa? 50 yoo jenne, laaqanaa fi waan hunda wajjiin 50 yoo jenne, cinaan 50 25. 25 gadi namni qabu qarshii 10 qofa yoo qabaate, fakkeenyaaf inni ka barbaadu qarshii 50 guyyatti nyaataa fi maaliif ka barbaadu, inni garuu ka qabu meeqa? Qarshii 10, yaani 25 gadi yoo tahe, kun maal jedhama? هذا يسمى فقير jedhama. Kun miskiina jedhama, فقير jedhama. طيب، وهم الذين لا يجدون من كفايتهم إلا شيئا قليلا، waan isaan gahu xiqqoo malee argatan، دون النصف، waan cinaa gar jiru jechuudha. فإذا كان الإنسان, yoo namtichi ta'e, لا يجد arganne. Maa yunfiqu calaa nafsihi wa caa'ilatihi, waan ufirrattillee baasu haa ta'u, yookaan warra isaa gubbarrattillee baasullee haa caa'ilatihi, nisfa sana, waan cinaa waggaa. Fakkeenyaaf, walumaa galatti inni waggattii 5000 barbaanna haa jedhu, nyaataaf, dhugaatiif, warra isaa gubbarratti baasuuf. Kana cinaan isaa 2500. Kanarraa yoo fakkeenyaaf inni waggaatti 1000 qofa, qarshii 1000 qofa qabaa, inni baasii walumaa galatti waggaan nyaataaf qofa baasu, warraaf baasu 5000 yoo ta'e, 5000 maal bitan jedhin, akka nuti amma fakkeenya isin kennaa jiru malee. Na'am, 5000, subhaanallah, amma mallaqa akka duraanii miti. Keessattuu mallaqni Itoophiyaa amma kufaa jira. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nu haa gargaaru. Biyya keenya illee biyya magariisaa akka taate hundatti, biyya mallaqni si ol ka'u, ka of dandeessee jiraattu Rabbi si haa godhu. Fakkeenya jennu, fakkeenya kaasaa jirra. 5000 irratti fakkeenyaaf inni yoo 2500 gad qabaate, kun maal jedhama? Faqiira jedhama. Namni akkanaa kun zakarraa isaaf ni kennama jechuudha. فإن كان الإنسان لا يجد ما ينفق على نفسه وعائلته نصف سنة فهو فقير، إني فقير jedhama، فيعطى ما يكفيه وعائلته سنة، waan isaa fi waa'ee warra isaatiif gahu ni kennama jechuudha. Meeqaa kennamaaf? Waan isaaf gahu, waggaa tokkoof waan isa gahu. Maaliif? Zakaan kun deebi'ee waggaa waggaan deebi'ee dhufa waan ta'eef jechuudha. Fakkeenyaaf inni qarshii 5000mi? Na'am, qarshii 5000 kenninaaf. Sanaa achi hin kenninaaf. هذا هو الفقير. الثاني kan lammaffaa zakaa kafuratu keessa المساكين، warra masaakinaati. وهم إسان الذين إسان يجدون كان أرجة من كفاياتهم النصف فأكثر، waan isaan gahu cinaa isaa ka yookaan sanii ol ka argatan. ولكن لا يجدون ما يكفيهم سنة كاملة، waan garuu waan waggaa tokko guutuu isaaniif gahu hin argatan. Fakkeenyaa furan, fakkeenya reefisan, fakkeenya namni wahii warra isaa fi isaaf ka gahu waggatti 5000 yoo jenne, inni garuu meeqa qaba? Fakkeenyaaf 4000 qaba haa jennu cinaa ol, yookaan 3000 qaba jenna haa jennu cinaa ol. Nama akkanaa kun maa miskiin kun maanni kun miskiina jedhama. Nama akkanaaf isaaf zakaan ni kennamaa fi waan waggaa guutuu isaaf. Fakkeenyaaf inni 3000, meeqa isaa gahaaf? 2000 irratti daballee fi 5000 tayaa fi waan waggaa tokko isaaf warra isaatiif nyaatu isaaf bita jechuudha. وهم الذين يجدون إسان ما من كفايتهم النصف فأكثر، waan cinaa ol ka ta'u ka argatan، ولكن garuu لا يجدون argatan ما يكفيهم سنة كاملة، waan waggaa guutuu isaaniif gahuun argatan. فيكمل لهم نفقة السنة، isaan ni guunna jechuudha. Isaaf ni guunna malee guutuun kennuuf. 5000 isaaf barbaachisaa waggatti, inni san irraa 3000 qaba, meeqa daballaa fi? 2000 daballaaf. Kun maal jedhama? Kun miskiina jedhama. San booda sheetichi maal jedhe? وإذا كان الرجل ليس عنده نقود، namtichi yoo mallaqa hin qabaanne, nuquu jechuun waan mallaqa kalakkaawama kana jechuudha. ولكن garuu عنده ni qaba موارد آخر، waan biraa, waan mallaqa seensu karaa biraa ni qaba. Fakkeenyaaf inni riyaala yookaan birri Itoophiyaa kan harkatti hin qabu, garuu mallaqa kana kan seensisu karaa biraa qaba. من حرفة أو راتب أو استغلال، fakkeenyaaf inni dalagaa mootummaa ka dalagu yoo ta'e, ji'a ji'aan mallaqa ka furatu, yookaan dalagaa dhuunfaa ka dalagu, nama biratti qaxaramee ji'a ji'aan ka furatu, yookaan dalagaa wayii ka dalagu, dalagaa sanii يقوم بكفايته، dalagaa kana dalagaan yookaan dalagaa mootummaa kana dalaguun waan ofii danda'u argatu yoo danda'e, فإنه إني لا يعطى من زكاة، zakarraa waan akkanaa waan takka hin furatu. فإنه إني لا يعطى من الزكاة، zakarraa waan takka hin kennamuufi, waan takka illee hin furatu jechuudha. Namni akkanaa kun waan takka illee zakaa irraa hin furatu. Nama akkamiiti? Fakkeenyaaf inni amma kanatti waan waggaa ga'uuf hin qabu, garuu dalagaa qaba, dalaguu illee danda'a, dalageeti ji'a ji'aan warra isaa gargaaruu danda'a. Nama akkanaa kanaaf zakarraa hin kennamuuf, miskiina kana keessa illee hin seenu jechuudha. لقول النبي عليه الصلاة والسلام، رسول الله عليه الصلاة والسلام كجل: لا حظ فيها لغني ولا لقوي مقتسب. Waa'ee zakaa himaa jira رسول الله nama wayiitu، كما جاء هذا الحديث من حديث عبيد الله بن عدي بن خيار أنه قال، تابعين، عبيد الله بن عدي بن خيار كن تابعي، أنه قال: أخبرني رجلان أنهما. Ati annabiyya alayhi salaatu wasalaam hajjatil wadaa. Nama lamatu naa hime, ummanni nameen lameen sun sahaabarraa jechuudha. Rasuula bira dhufanii jira sahaabaa ummanni lameen sun. Isarraa kaa'ame. Ka isarraa isaanirraa haasawaa jira taabi'iin kun. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam ummata lameen kanaan maal jedhanii? Laa hadda, haqa hin godhatu. Nasiiba hin qabu. Kanarraa waan takka hin qabu jedhan. Fiihaa, isaaf, lighanii, nama mallaqa qabuuf. Nama mallaqa qabuuf sadaqallee hin furatu, wakadhalika zakallee hin furatu. Walaa liqawiyyin, namtichallee jabaa ka ta'ellee, muktasibi, namni dalagatee fidu. Namni dalagatee fidu, namni dalagaa gubbaa jiru, innillee kanarraa maal inni zakaa kana hin furatu jedhe jechuudha. هذا الحديث رواه أبو داود في سننه في كتاب الزكاة، باب من يعطى من الصدقة وحد الغني، lakkoofsa 1633. وكذلك الإمام النسائي في سننه في كتاب الزكاة، باب مسألة القوي المقتصد، lakkoofsa 2593. وكذلك إمام أحمد في مسنده. Kanaafuu miskiin akka ta'e, eenyu akka ta'e ilaallee jirra jechuudha. ثالثا، kan sadaffaa، العاملون عليها، warri dalagan. العاملون عليها، ربي ما جل إنما الصدقات الفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب، الآية. العاملون عليها، warri isaan dalagan eenyu؟ Warri العاملون عليها وهم الذين يوكلهم الحاكم العام للدولة بجبهتها من أهلها. إسان وهم الذين يوكلهم الحاكم العام للدولة، warri kun warra mootummaan dawlaan, bulchiinsi mootummaa, bulchiinsi dawlaa muslimaa isaan bakka buusu. Maalin? Akka isaan mallaqa guuraniif, akka isaan zakaa godhu. Fakkeenyaaf, nama 10 faa fileeti mootummaan deemetii deemaa, bakka horiin jiru, bakka re'een jiru, tujjaarota horii bira deemaati yookaan tujjaara suuqa, abbaa suuqii bira deemaati, zakaa irraa fuudha, irraa guuraa fida. Ummata kun maal jedhama? العاملون على، warra isaan dalagan. Ummanni kunillee zakaa haqanii godhatan jechuudha. وتسريفها إلى مستحقها، أما اللي mallaqa san guuraniiti isaan maal godhanii? Warra haqa godhateef hiran. Tujjaarraa fudhati miskiinaaf kennan. Warri kun والعاملون عليها jedhaman. وحفظها، أما اللي mallaqa san ni eegan, hin balleessanii, bakka barbaadame qofa kaayanii. Ummanni kunillee maal jedhama? العاملون عليها jedhaman jechuudha. العاملون عليها jedhaman jechuudha. Ummanni kunillee zakaa haqanii godhatan jechuudha. من الولاية عليها ونحو ذلك من الولاية عليها، فيعطون من الزكاة بقدر عملهم وإن كانوا أغنياء. Isaafni kennamaa hanga isaan dalaganitti jechuudha. وإن كانوا أغنياء، odoo isaan tujjaara ta'e, odoo mallaqa illee qabaatan. Fakkeenyaaf, tujjaara mallaqa qaba, garuu mootummaa nama kana bakka buusee zakaa olii guuriti hiri yoo jedheen, odoo tujjaara illee ta'e, namichi akka kun zakaa haqa ni godhata jechuudha. Zakaa haqa ni godhata. Kuni ummata sadaffaa, namoota zakaa haqa godhatan keessaa akka sadaffaati jechuudha. العاملون عليها. الرابع، kan afraffaa ummata zakaa furatan keessaa، المؤلفة قلوبهم. المؤلفة قلوبهم، ka Rabbiin والمؤلفة قلوبهم ka jedhe. وهم إسان رؤساء العشائر الذين ليس في إيمانهم قوة. إسان أمة bakka bu'oota yookaan ru'asaa ummata gurguddaa aangoo qaban keessaa, ummata fakkeenyaaf bulchiinsa gosaa waan akkanaa kana jechuudha. ليس في إيمانهم قوة، imaanni isaanii jabaa akka hin taane jechuudha. Imaanni isaanii dadhabaa akka tahe, imaanni isaanii jabaa akka hin taane jechuudha. Ummanni akkanallee zakaa ni furatan. Ummanni akkanallee zakaa haqa ni godhatan jechuudha. طيب، فيعطون من الزكاة ليقوى إيمانهم، إسان زكاة نكن ما فك إيمان إساني جباتوف، فيكونوا دعاة الإسلام وقدوة صالحة. ومن يكون سوابا كنان أمة دعاة الإسلام، قال أمة نما يامن إسلامة كنما يامن، وقدوة صالحة، أما اللي bakka bu'iinsa yookaan قدوة صالحة bareedaa akka ta'an jechuudha sababa kana. وإذا كان الإنسان ضعيف الإسلام، namni wayii fakkeenyaaf yoo imaan isaa dadhabaa ta'e، ضعيف الإسلام، إسلامni isaa yoo dadhabaa ta'e، ولكنه garuu ليس من الرؤساء، bakka bulchiinsa yookaan yani jaarsa ka hin taane، yani رؤساء jechuun jaarsa yookaan jaarsa gandaa yookaan jaarsa gosaa waan akkanaa jechuudha. المطيعين بل هو من عامة الناس فهل يعطى من الزكاة ليقوى إيمانه؟ Amma ka reefi jenne suni nama bulchiinsa biyyaa yoo tahe, yookaan ka gandaa yoo tahe, yookaan jaarsa biyyaa yoo tahe, nama akkanaa kun garuu imaan isaa dadhabaa ka tahe, nama akkanaaf ni kennamaa jenne. Maal jennaani? Akka imaan isaa jabaateti nama birallee islaamatti akka yaamuuf jenne. Gaafin ammasitti ka'uu jira. Inni caammat naas, namoota caadii yookaan namoota normal ta'e keessaa tokko, imaan isaa garuu dadhabaadha, islaamni isaa garuu dadhabaadha, yookaan garuu inni bulchiinsa biyyaatii miti, wakadaalika jaarsa biyyaatii miti, yookaan bulchiinsa naannootii miti. Nama akkanaa kanaaf zakaan ni kennamaaf hin kennamu jedhee gaafiin ni kaa jiran. Deebiin isaa: يرى بعض العلماء أنه يعطى لأن مصلحة الدين أعظم من مصلحة البدن. Gariin ulamaa kalaalan nama akkanaa kanalleef ni kennamaafi, nama akkanaa kanalleef zakaan ni kennamaafi jedhanii. Maaliif jennaani? لأن مصلحة الدين, sababaan amantii islaamaaf ka godhamu, أعظم من مصلحة البدن, ka qaamarraa ni caala. Maslahaan diinaa maslahaa qaamarra ka caalu. وها هو إذا كان فقيرا يعطى لغذاء بدنه. Fakkeenyaaf miskiinni ka waan takka hin qabne, kaleef himne san, waan qabu gad cinaa gad ka qabu jechuudha. Nama akkanaa kana horiirraa ka kenninuuf yoo ta'e, maaliif jennaani? Akka waa itti bitateetii nyaatetii qaama isaa jajjabeessuuf yoo ta'e, فغذاء قلبه بالإيمان أشد وأعظم نفعا. Qaama isaa kana, iimaana isaa kana nyaachisuun, iimaanaan qalbii isaa kana nyaachisuun, qalbii isaa kana iimaanaan guutuun, أشد وأعظم نفعا, caalaadha, bakka guddaa qaba. ويرى بعض العلماء, علماء قرينو مال جلالني، أنه لا يعطى, إساف كنه، لأنه المصلحة من قوة إيمانه مصلحة فردية خاصة به. Yookaan namni ulamaan garii maal laalanii? أنه لا يعطى, isaaf hin kennamu, akkana kanaaf hin kennamu. Maaf jennaan? Maslahaan sababaan kennamuuf imaana isaa jabeessuun isatti deebi'a, fardiyya isa qofaafi. Nama biraatiif ka deebi'uu miti faayidaan isaa. Garuu kareef jenne sun, warri ru'asaa, bulchiinsi biyyaa, jaarsi biyyaa ka jenne sun, faayidaan inni kenninuuf kun, maslahaan inni wanti irraa fayyadamnu maal? Inni waan ummatatti deebi'u. Isa qofatti ka dhaabbatu miti, ummata isa duuba jirus inni bulchiisu kanarraa ijaa fayyadamnaaf. Ulamaa jidduu khilaafaa jira jechuudha. والله تعالى أعلم, akka sheetichi kaasette jechuudha. الخامس, kan shanaffaa warra zakaa furatan keessa, الرقاب, warra riqaabat. Eenyu jennaan isaan? ويدخل فيها شراء الرقيق من الزكاة وإعتاقه ومعاونة المكاتبين وفك أسرى من المسلمين. الرقاب jechuun warra gabroota jechuudha. Isaan ويدخل, san keessa seenanii, فيها, san keessa, شراء الرقيق, gabra bituu, من الزكاة, zakarra. Fakkeenyaaf mallaqa qabnaa, gabricha wayii agarree kan nama jala dalagu, namaaf dalagu, isa nama kana deemneeti mallaqaan binneeti isa maal goona? Isa bilisa godhullee zakaa keessa ni seena jechuudha. وإعتاقه, isa bilisa godhuudha. ومعاونة المكاتبين, ammallee gargaaruu mukaatibiin. Mukaatibii jechuun fakkeenyaaf gabricha inni garuu sayyida isaa biratti waa barreessa. Fakkeenyaaf ani ati mallaqa kana bitte, hangana mallaqa kana dalagee sii kafala jedheeti mukaatabaa walii barreessan, sayyida isaa wajjin walii barreessan. خلاص, san boodoo dalagaati mallaqa isaa kafalaaf. Nama akkanaa kana mallaqa sayyidii san irraa kafalulleen kunillee as keessa seena jechuudha. ومعاونة المكاتبين وفك أسرى من المسلمين, warra hidhamanillee musliimoota irraa. Fakkeenyaaf musliimoota irraa warri kaafirri yoo isaan qabatee hidhe, warra kaafira san mallaqa kafalleeti isaan mallaqan binnuun, warra hidhame kan gallakkisulleen kunillee as keessa seenaa. وهذا الخامس, kun kan shanaffaati. السادس, kan jahaffaa, الغارمون. والغارمون isaan jennaan kan Rabbi سبحانه وتعالى والغارمين ka jedhe jechuudha. Isaan وهم المدينون إذا لم يكن لهم ما يمكن أن يوفوا منه ديونهم. Isaan warra ummata irraa liqaa fudhatan, ummata irraa. Liqii fudhataniiti. إذا لم يكن لهم ما يمكن أن يوفوا به منه ديونهم. Mallaqa hin qaban yookaan mallaqa isaan gahu hin qaban, maal ka liqii isaanii ofirraa kafalan jechuudha. Ummata akkanaa kanalleef zakaan ni kennamaafi. Ummata akkanaa kanalleef zakaan ni kennamaafi jechuudha. فهؤلاء إسان يعطون ما يوفون به ديونهم قليلة كانت أم كثيرة. Isaan ni kennamaafi waan isaan liqiin ofirraa itti kafalan, liqiin isaan ka barbaadan mallaqni xiqqallee haa ta'u, heddullee haa ta'u. وإن كانوا أغنياء من جهة القوت، حتى odoo isaan mallaqallee, odoo isaan tujjaarallee tahan, karaa maalitiin, karaa waan nyaata odoo qabaatanillee. Fakkeenya, waan nyaatu ni qaba, garuu isa gubbaa maaltu jira? Deenitu jira, liqii hambaatu jira. Nama akkanaa kanaaf maal taha? Zakaan kennamuuf ni ta'aaf jechuudha. فإذا قدر أن هناك رجلا له مورد يكفي لقوته وقوت عائلته إلا أن عليه دينا لا يستطيع وفاءه، فإنه يعطى من الزكاة ما يوفي به دينه، ولا يجوز أن يسقط الدين عن مدينه الفقير وينويه من الزكاة. Amma qabxiin isaan amma kaasaa jiran as gubbaratti maal inni? Fakkeenyaaf, oduu namni wayii jiraate, فإذا قدر أن هناك رجلا، namni wayii fakkeenyi jira odoo jenne، له مورد يكفي لقوته وقوت عائلته، waan karaa mallaqa seensu ni qaba. Fakkeenyaaf, dalagaa mootummaa dalaguu danda'a yookaan dalagaa guyyaa dalagaa dalagu kanaan waan barbaadu isaafillee warralleef katoo ni qaba jechuun uf danda'e jechuudha. إلا أن عليه دين، garuu isa gubbaatti liqiitu jira, liqii namaatu jira. لا يستطيع وفاءه، liqii ambaa kan ofirraa kafaluu hin danda'u. Ofii hin danda'u. فإنه إني يعطى من الزكاة ما يوفي به دينه. Nama akkana kanaaf ni kennamaaf. Maal? Mallaqa zakaa irraa isaaf ni kennamaa fi dayni isaa ofirraa akka kafaluuf. Liqii ambaa akka ofirraa kafaluuf. ولا يجوز أن يسقط الدين، amma qabxiin biraatu dhufe. ولا يجوز، isaaf hin gahu، أن يسقط الدين، daynii ofirraa kaasu yookaan ofirraa kaasu jechuudha. أن يسقط الدين، dayn jechuun liqii. Fakkeenyaaf, namni wahii mallaqa namarraa mallaqa qaba. Namaaf liqii namaaf kenne. Namni wahii qarshii 10,000 liqii namaaf kenne. Namtichi liqii kana fudhate, miskiinni kun, waan kana daddafee hin kafallee fi waan kafaluuf hin qabu. Kanaaf namtichi abbaan mallaqa kana ka dayni isaaf kenneef kana, bakka abbaan kana sirratti sadaqaa yookaan zakaa ni jedhee jira jedheeti yoo jedhe, namtichi akkanaa kun zakaan irraa hin bu'u. Laa, kun waan biraati. Kanaaf maal jedheen? ولا يجوز أن يسقط الدين عن مدينه الفقير وينوي من الزكاة. Zakarra jedheeti niyyatu isaaf hin tahu jechuudha. Kun kana keessa hin jiru, hin seenu jechuudha. قال: واختلف العلماء فيما إذا كان المدين والدا أو ولدا، فهل يعطى من الزكاة لوفاء دينه؟ والصحيح الجواز. Ulamaa jidduu khilaafaa jira. Namtichi liqaa fudhate kun ilma isaa yoo tahe yookaan abbaa isaa yoo tahe، فهل يعطى من الزكاة لوفاء دينه، isaaf ni kennama nama akkanaa kanaaf dayni isaa akka kafaluuf? Fakkeenyaaf, namni wayii ilma qaba. Ilmi isaa kun namarraa liqaa mallaqa liqii fudhate, liqii kafalu hin dandeenye. Abbaan zakaa mallaqa qaba, abbaan zakaa ni kenna. Abbaan mallaqa isaa kanarraa ka zakaa kana mucaa kanaaf kennee, mucaa isaa kanaaf kenneeti, mucaan isaa kun deemee liqii san itti kafaluu danda'amu hin danda'u? Ulamaa jidduu khilaafaa jira. وكذلك fakkeenya firaa, fakkeenyaaf ilmi wahii tujjaara, mallaqa qaba, zakaan isaa gubbaa dirqama tahee, san booda yeroo ilaalu abbaan isaa mallaqa wahii namarraa fudhatee, liqii fudhatee kafaluu hin dandeenye. Nama akkanaa kana mucaan yoo abbaaf kenneeti abbaan deemee liqii isin kafale, zakaa sirrii tamuun ta'uudha. Kana jidduu khilaafaa jira ulamaa jidduu. والصحيح الجواز، qawliin sahii caalaan ka ta'e akka ta'uudha yookaan rakkoo hin qabu, akkas godhuu danda'a jechuudha. Garuu namti akkana godhe, yani nama imaan isaa dadhabaa ta'uu danda'a, yani abbarraa abbaa kan hin gargaarre. Ilmi taheeti abbaa kan gargaare, abbaa ilma kan gargaare, kun waan guddaadha, waan nama ajaa'ibsiisu jechuudha. Wallahu musta'an. Asirratti qabxii ilaaluu barbaada, inshallah fuuldurri illee waa'ee zakaat alfitrii yeroo kaasnullee, waa'ee zakaa, ummanni keenya ka warra isaa yaaddatu, ka jaarsii jaartii yaaddatu yookaan ka abbaan ilma yaaddatu, yoomii yeroo zakaan kee qofa. Zakaat alfitrii waan nyaatatti, yani xaafii fi qamadii kennu kana, abboo yoo ilma kiyyaaf kee ni gaya, yoo warra kiyyaaf fira kiyyaaf kee ni gaya jedha. Waggaa guutuu isa irraanfatee jechuudha. Wallahu musta'an, kun dogoggora guddaa argamu jechuudha. Sanboo ويجوز لصاحب الزكاة أن يذهب إلى صاحب الحق ويعطيه حقه. ويجوز نجها نبقى لصاحب الزكاة أبا زكاتيف أن يذهب ديمون إلى صاحب الحق جرى حقه، أبا صاحب حقه يجوز، ويعطيه حقه، حق إسا kennuuf. وإن لم يعلم المدين بذلك، namtichi liqaa fudhate ka liqii fudhate sun yoo hin beekne illee yoo ta'e. إذا كان صاحب الزكاة يعرف أن المدين لا يستطيع الوفاء، namtichi haqa mallaqa irraa fudhate sun yoo inni kafaruu hin danda'u yoo jedhe illee, deemee isa illee kenne illee rakkoo hin qabu jechuudha. سابعا kan torbaffaa, warri zakaa fudhatan keessa في سبيل الله, warra karaa gubbaa jiran. في سبيل الله وهو الجهاد في سبيل الله, karaa rabbi irratti loluu jechuudha. Jihaad jennaan jihaadni shuruuxa qaba. Inshaalla barumsa bal'aa barbaachisa kun wanta jihaad hojii rarra'u. Uummanni masalaa jihaada kana keessa firaqa yookaan firaqa hedduutu jira. Kun jihaan hin jiru jira addunyaa kana gubbaratti amma. Kun lakki waan jihaada hin taane jihaada jedheeti jihaada keessa illee seensisa. Karaa kanarratti muhaadaraa bal'aan barbaachisa. بإذن الله جل وعلا fuulduratti ni qopheessan waa'ee jihaada hojii rarra'u. Jihaanni akka salaatatti shuruuxa qaba, ulaagaalee qaba, akkaataa qaba, yoom akka ta'u, eenyu akka ta'u, yoomiif akka ta'u, eenyu wajjin akka ta'u, wanti kun hundi amantiin islaama nuu bal'isee lafa nuu kaa'ee jira. Inshallah san fuuldura muhaadaraa of danda'ee barbaachisa jechuudha. Warri jihaada karaa rabbi irratti bahan, jihaada karaa rabbi irratti jennuti, karaa budunaa hizbii adda addaatiif hin jenne yookaan gosaaf hin jenne, gosummaaf oromummaaf jedhee kan loluu miti, amaariffaaf amaaraaf jedhee kan loluu miti, yookaan inni budunii yookaan adda addaa qaba, daa'ish wa ghayruhum, waan akkanaati miti. في سبيل, warra karaa haqaa rabbi irratti lolan isaaniif. فيعطى المجاهدون من الزكاة ما يكفيهم لجهادهم, warra akkanaa kanaaf zakaanni kennamaa fi waan jihaada isaaniif barbaachisuuf. ويشترى من الزكاة آلات للجهاد في سبيل الله, ammallee mallaqa zakaa kanaan meeshaa lolaa adda addaa binnaa, آلات الجهاد, warra jihaada barbaachise jechuudha, في سبيل, karaa rabbi irratti. ومن سبيل الله العلم الشرعي, san keessa karaa rabbi irratti ka jedhamu, jihaada ka jedhamu keessa العلم الشرعي, beekumsa ilmii shari'aa baratu. فيعطى لطالب العلم الشرعي ما يتمكن به من طلب العلم, namticha karaa ilmii baratu, darasaa ilmii baratu, ilmiif qofa of kaayetii biyyarraa bahe taa'ee barumsa ilmii ka baratu, nama akkanaa kanaaf zakarraa ni kenninaaf. فيعطى طالب العلم الشرعي، علم الشرعي، شريعة كبرته، شريعة إسلامة، ما يتمكن به من طلب العلم، waan ilmii baratu irratti isa gargaaru ni kenninaaf. Fakkeenyaaf kutuba, kitaaba adda addaa binnaaf, وغيره, waan kana fakkaatullee. إلا أن يكون له مال يمكنه أن من تحصيله ذلك به، إلا yoo inni fakkeenyaaf mallaqa qabaate malee. Inni darasaadha, barumsa ilmii barataa, garuu mallaqa ni qaba, kitaaba waan itti bitatu ni qaba, waan ofirratti waan nyaatu ni qaba, nama akkana kan zakaan kennuuf. طالب العلم ka waan takka hin qabne, waan kitaaba itti bitatu hin qabne, waan nyaatu hin qabne, nama akkana kanaaf kun في سبيل الله keessa waan seenuuf nama akkana kanaaf ni kennama jechuudha. Kan torbaffaa kana. الثامن kan saddeetaffaa, ابن السبيل, warra karaa deemu. وهو المسافر, inni warra karaa, nama karaa deemu, imala deemu, الذي انقطع به السفر, fakkeenya odoo karaa deemu mallaqni jalaa dhume, waan biyyatti itti galu hin qabu, nama akkanaa kanaaf zakaan ni kennamaaf. فيعطى من الزكاة ما يوصله لبلده, zakarraa ni kennamaaf waan hanga biyya isatti gahuun. Fakkeenyaaf namni wahin Finfinnee irraa ka'eeti gara Direedawaa deemaa haa jennu. Osoo deemaa jiru Ciroo yeroo gahu mallaqni isaa jalaa dhume, waan nyaatu jalaa dhume, waan makiinaatti deemu dhabe, nama akkanaa kanaaf zakaa irraa ni kenninaaf. Maal? Waan hanga biyya isaa gahuun, fakkeenyaaf yoo inni Cirootti mallaqa jiraa dhume, hanga Direedoo akka gahu meeqa, noolli makiinaa ka makiinaa akka kafalamu meeqa, karaa kanatti wanti itti nyaatu meeqa, waan hanga kana qofa isaaf kenname jechuudha. Namtichi kun odoo biyyatti illee mallaqa hedduu qabaate illee haa ta'u, nama akkana akkana kennama. Kanaafuu warri zakaan fudhatan nama saddeet kana jechuudha. فهؤلاء هم أهل الزكاة. Ummanni saddeet kun kaan nuti kaasne sur: الفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل. Saddeet kun jechuudha. فهؤلاء إسان سون إسان kaasne suni هم أهل الزكاة، warra zakaa fudhatan haqa godhatan isaani. الذين إسان ذكرهم الله تعالى، كربي سبحانه وتعالى إسان كاس إسان همه في كتابه، قرآن إسان قبرتي، وأخبر كهمه بأن ذلك إنس فريضة منه، إسرى وأن دركم إسرى رفه. كان ربي ما جبو درتي فريضة من الله جليمك صادرة عن علم وحكمة والله عليم حكيم. كان كلفكاون كوني وان رفه علم الرا كان كي حكم الرا كان كي، والله ربي عليم beekaadha، حكيم waan barbaade bakka barbaadametti kakaa'u jechuudha. Kanaafuu kana achi namni biraa zakaa fudhatu hin danda'u jechuudha. ولا يجوز صرفها في غيرها. Kana achi uummata saddeen kana alatti zakaa baasuun hin hayyamamu. Kana waan Rabbiin lafa kaa'e. Fakkeenyaaf كبناء المساجد، maskida ijaaruuf. Maskida ijaaruun kun karaa sabiila gubbaa jenneeti maskida mallaqa zakaatiin ijaaramu. وإصلاح الطرق، karaa tolchullee kunillee zakarraa hin dalagamu. لأن الله ربي سبحانه وتعالى ذكر مستحقيها على سبيل الحصر. ربي سبحانه وتعالى warra zakaa fudhatan kana kaasee jira, himee jira، على سبيل الحصر، karaa حصري، يعني gabaabsee jechuudha. Ummata kana qofa jedhee lafa kaa'e. إنما jedhee eegale akka reef isiniimetti. والحصر يفيد النفي الحكم من غير المحصور فيه. نفي الحصر كن ni fidaa nuu kennaa الحكم حكمي من غير محصور فيه، waan kanaa achi jirurraa ummata waan kenname kana qofaaf lafa kaaya, sana achi namni biraas keessa hin seene jechuudha. San booda maali? وإذا تأملنا هذه الجهات، ummata saddeet kana yoo laalle، عرفنا ni beeyna أن منهم إسان keessa من يحتاج إلى الزكاة بنفسه، زكاة kan ufiif ka barbaadu jira، فقير وكذلك وغيرهم، ومنهم من يحتاج المسلمون إليه، زكاة kanarraa warra muslimoonni walumaa galatti ka barbaadantu jira. وبهذا kanarraa نعرف ni beeyna مدى الحكمة في إيجاب الزكاة. Sababaa xikmaan Rabbiin سبحانه وتعالى zakaa irratti dirqama godhe maaliif akka ta'e kanarraa fayyadamna. Mallaqa kanarraa يعني nama tokko qofa itti fayyadamuu danda'a, fakkeenyaaf faqiirri yookaan muslima itti fayyadamu في سبيل الله، jihaadaaf yoo mallaqa kana baasne. خلاص kun maal nu agarsiisa? Zakaa baasuun, zakaa kennuun, yeroo isaa eeggatee kennuun faayidaa guddaa qaba, xikmaa guddaa qaba jechuudha. وإن الحكمة منه بناء المجتمع الصالح متكامل متكافي بقدر الإمكان. Xikmaan zakaan dirqama kun katti kan fudhannu maal jennaani, ijaaruudha مجتمع ummata tuuta صالح bareedaa gaarii ka ta'e، متكامل guutuu ka ta'e، متكافي بقدر الإمكان، hanga inni of danda'e jechuudha, hanga inni. وأن الإسلام islaamummaan لم يهمل hin dhiisne yookaan hin irraanfanne، لم يهمل الأموال mallaqan dhiisne yookaan irraanfanne، ولا المصالح waan gaarii ka ta'e illee، التي يمكن أن تبنى على المال، waan mallaqa irratti ijaaramu، ولم يترك للنفوس الخشعة الحشيشة الحرية في شحها وهواه. أما nafsi akka isiin akka feete akka gootullee hin dhiisne، بل هو وعد موجه للخير ومصلحة للأمة والحمد لله رب العالمين. ربي سبحانه وتعالى mallaqa kana nuu kenne akkuma akka feetan godhallee hin jenne. Amma nafsii kana mallaqa ofirratti akka feetillee godhu hin jenne, garuu waan mallaqa illee barbaachisu, waan namallee barbaachisu, waan nafsii illee barbaachisu, maslahaa isaa kana hunda ilaaleeti Rabbi سبحانه وتعالى lafa kaa'e jechuudha. Kanaafuu warri zakaa furatan eenyu akka ta'e barumsa kana gubbaratti ilaallee jirra. Ummata kana alatti namni biraa zakaa furatu akka hin dandeenye ilaala jechuudha. Barumsi keenya فصول في الصيام والزكاة ka kutaa 10ffaa asirratti dhaabna. Warra itti dhagahee itti dalagu Rabbiin haa godhu. والله تعالى أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.